Itoophiyaan biyya seenaa hedduu qabduu fi injifannoolee galmeessiteenis beekamtudha. Seenaa injifannoo Itoophiyaanotaa keessaa tokko immoo seenaa injifannoo Aduwaati. Injifannoon Aduwaa seenaa tokkummaan Itoophiyaanotaa irrattis mul'atedha. Seenaan guddaan kun garuu baroota dheeraaf seenaa afaaniin dubbatamuu fi waggaatti yeroo tokko yaadatamee darbu qofa ture. Ta'us seenaa fi injifannoowwan Itoophiyaanotaaf kabaja laachuu fi dhaloonni irraa barachuun dhalootaa gara dhalootaatti dabarsuun akka danda'amuuf xiyyeeffannaan kennamee hojjetamaa jira. Seenaa Itoophiyaa kabaja maluuf argate keessaa injifannoon Aduwaa adda dureen ka'uu danda'a. Injifannoon Aduwaa calaqqee tokkummaa fi gootummaa Itoophiyaanotaa fi Afrikaanotaa ta'uu daawwattoonni AMN dubbise himanii yaadannoon injifannoo Aduwaa karaa sadarkaa isaa eeggateen ijaaramuun isaa seenaaf injifannoo waggaatti yaadatamuun darbaa ture yeroo hunda yaaduun irraa barachuuf carraa guddaa uumeera jedhan. Seenaa guyyaa tokko waggaatti al tokko yaadatamu sun akka yeroo hunda yaadatamu. Abbootiin dura waraana kaasanii uummata gurraacha hundaaf bilisummaa labsan sunniin guyyaa guyyaadhaan maqaan isaanii akka kaafamu seenaa akkasii nutis akka fuulduratti dalagnu ni barsiisa jedhee yaadaan akka kooti. ከአሁን ትውልዱ ስለ ሀገር እኮ ታሪክ በአብዛኛው ስለ ሀገር ታሪክ ረስቷል። ዳሎን ሄዱን ሴና ቢያ ደገቴራም ያደነን እንጂ ፈኖ አድዋ ሴና ደገተም ያድቹፍ ራበረቹፍ ገይውላና ጉማቻ ጅራም ዳሎን ራበረቻ ጅራም ፉለ ድረስ ሴና ከነጫል ኦጂቹፍስ ከካውንሳ ኡሙፍስ ኒገርጋራም እንጂ ፈኖ አዳዮ የት ኒገርታ ባልቻ አባሳ ፎ ኒገርታ ጎቶውን ከለሰ በከተነት injifannoo gaarii duraanii dhageessa malee hin gartuu dhagee amma qabatamaa hin gartaa tumtana jettee seenaa keessatti qabeessa. Baamataa handii Aduwaa Mataa Seeraa ta'uulo ikkabbar nabbar. Yaa'am ikkabbaroo baalim baamataa handii ta'uulo siiwwarraa yezzaan ulet nabbar mitaasalu. Waggaatti yeroo tokko yaadannoo injifannoo Aduwaa jedhamee kabajamaa tureera. Kunis guyyaadhuma sana yaadatamee hafa. Garuu amma yaadannoon injifannoo Aduwaa ijaaramuunsaa namni hundi yeroo iddoo kana dhufee ilaalutti seenaa goototaa yeroo hunda yaadata. Yeroo hunda irraa barata. Kanaaf seenaa guddaa fi hojii itti yaadameedha jedheen fudha. Itoophiyaanonni seenaa hedduu tokkummaa fi gootummaa isaanii argisiisuu kan qaban ta'uu daawwattoonni kunneen kaasuun injifannoo fi seenaa Itoophiyaanotaa biroo irraa akka baratamuu fi beeksisuun akka danda'amuuf akkuma injifannoo Aduwaa xiyyeeffannaan kennamee irratti hojjetamu qaba jedhaniiru. Seenaaleen birallee kan bifa adda addaatiin dhokatan waan jiraniif akkasumatti ifatti ba'anii namoonni jajjabaan amma baadiyyaa keessatti ga'ee guddaa kaleessa taphatee amma seenaan gubbarratti ol hin bahin hedduu jiru. Bifa kanaan ol baasanii qabatama yoo dhaloonni irraa kun laale boruuf egeree guddaadhaa fi hamilee fi gammachuu caaluun injifannoo itti aanu galmeessa jeetii yaadaa. Wantoonni calaqqee addunyaa ta'an calaqqee Itoophiyaa qofa osoo hin taane kun Afrikaa hundaa boonsaadha. Wantoonni akkas ta'an akkanatti osoo hojjetamaniitiin iddoo hundatti iyyuu iddoo seenaan jiran sanitti iyyuu osoo hojjetamee bareedaadha jedha. የተለያዩ ታሪኮች አሉ። እነዛን ታሪኮች በእንደዚህ አይነት መንገድ ሴና ይዱ ቀብና seenaan hundi akkuma yaadannoo injifannoo Aduwaa irratti hojjetame seenaan biyya keenyaa hundi yaadatamaa irraa barachaa akka deemnuuf hojiin seenaa barsiisuu fi itti fufsiisuu cimee irratti hojjetamuu qaban jedha. Yaadannoon injifannoo Aduwaa bakka bashannanaas ta'uun bakka yeroo isaaniitti dabarfatan akka isaaniif ta'ee daawwattoonni himuun hawwata tuurizimiitiifis oolaa jira jedhaniiru.